Barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu qubeewwan yookaan immoo jechoota hudhaa qaban ni ilaalla jechuudha. Hudhaa yeroo kan jennu akkuma argitanii asirratti jechoota argitanii hundi isaanii jechoota hudhaa qabanidha. Maaliin beekamu karaa biraan sagalee hudhaa jedhamu jechuudha. Kanaaf sagalee hudhaa akkamitti dubbifamuu danda'a kan jedhu har'aan ilaalla. Maaliif viidiyoo kana kan hojjechuuf kan ka'e namoonni baay'ee dubbisuu walitti qabu walitti fidu shaakaltanii tumaadha dubbisaa shaakalaa jirtanii dubbistanii garuu jechoota akkana yeroo dhufanii baay'ee rakkattu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltaninaan har'aa qubeewwan yookiin immoo sagaleewwan hudhaa jechoota hudhaa akkamitti akka dubbifamanii fi akkamitti barreeffamu akka qabanii adda baastu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu akka irraanfanne akkasumas laayikii gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas namoonni chaanaalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanaalii kana sabiskiraayibii gochuudhaan maatii ta'uu dandeessu jechuudha. Barumsawwan adda addaa isinii qaqqabuu danda'a. Akkasumas namoota isaaniif fayyada jettanii yaaddanii hiriyoota keessanii fi sheerii gochuudhaan barumsa akkatti baratan gochuu dandeessu jechuudha. Namoonni barumsa karaa keessan barachuu barbaadan Amaaraffaa, Herreegaa, Ingiliffaa akkasumas Afaan Oromoo kana dabalatee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jiruudhaan nuuf bilbiluu dandeessu. Barumsa keessanis haala gaariin barachuu dandeessu. Karaa Imoo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitanii jechoota asii kaasee amma kan ilaallu jechoota hudhaadha jechuudha. Hudhaa jechuun mallattoo ishee argitanii gubbarratti mallattoon isheen argitaniin kun hudhaa jedhamti. Isheen kun maal jedhamti? Hudhaa jenna jechuudha. Kanaaf bakka hudhaa kana jirutti Afaan Oromoo keessatti maal jechuudha? Hudhaa bakka kana jirutti maal goona? Sagaleen sombaa keenya keessaa baasnu yookiin immoo sagaleen afuraan nu baasaa jirru bakka hudhaa mallattoo hudhaa kanatti geenyu ni dhaabbata jechuudha. Achumatti dhaabnee qubee taanee jirutti sagalee haaraan dubbisna jechuudha. Sagalee haaraan dubbisna jechuudha. Kanaaf haala kanaan shaakalaa deemna jechuudha. Kanaaf Afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachiistuu tokko qubeen dubbachiistuu qubeen akkamitti ta'u qubeen amma jalqabaa kan ilaallu maal ta'uu danda'a? Qubee wal fakkaataa yookiin immoo qubee dubbachiistuu wal fakkaataa gidduutti dhufuu danda'a. Maaltu hudhaan dhufuu danda'a? Amma jalqabaa kan ilaallu isaa Af A gidduutti dhufuu danda'a. F A gidduutti dhufuu danda'a. O fi O gidduutti dhufuu danda'a. U fi U gidduutti asitti immoo dhufuu danda'a. Tokko tokko isaanii akkatti akka dubbifaman ni ilaalla jechuudha. Kanaaf amma Afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachiistuu tokko ta'ee dhufuu danda'a. Akkasumas lama ta'ee dhufuu danda'a. Garuu qubeen dubbachiistuu sadii wal faana wal itti aananii dhufuu hin danda'an. Yoo maal ta'e duwwaadha. Hudhaan gidduu yoo galee duwwaa akkanatti dhufuu danda'u malee sadii qubeen dubbachiistuu wal fakkaata sadii wal duukaa dhufuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf amma isa kana asirratti dhaggeeffadhaa akkamitti dubbisnaa? Ba jenna. Ba. Kanaaf ba jennee dhaabanna asitti. Kana qofaa ishee hudhaa fuuldura jirtu kana ishee hudhaa dursitee jirtu kana qofaatti dubbisna. Isa kana immoo akka sagalee haaraatti dubbisna jechuudha. Kanaaf karaa biraan mallattoo hudhaan maal keessatti ramadama? Qubee dubbifama keessatti illee ramadamuu danda'a. Maaliif? Qubee dubbachiistuu gidduutti dhufa waan ta'eef. Kanaaf asii ba jenna. Asii immoo a jira jechuudha. Kanaaf ba jennee asitti sagalee keenya asumatti cita. Ba. Kana immoo qofaatti a jenna. Ba'a. Ba'a. Ba. Asii a. Ba'a jennee dubbisna jechuudha. Asii immoo amma akkuma argitanii yeroo qubee dubbachiistuu a gidduutti yeroo hudhaan galuudha kan ilaalaa jirru. Asii immoo ga jenna. Ga a. Ga a. Ga'a. Ga'a jenna jechuudha. Asii immoo ka. Ka a. Ka'a jenna. Ka a jenna jechuudha. Asitti immoo sa. Sa a ti sagalee dheeraadha miti ree asii a lama jira waan ta'eef a ni dheerata. Sa jenna asitti a ti sa a ti jenna. Asii immoo sa a
sa'a sa'a. Asii ta'a ta'a jennaa jechuudha. Amma kan ilaalle yeroo qubee dubbachistu a gidduu yeroo dhufu jechuudha. Asii immoo e gidduu yeroo dhufu immoo sirriitti ilaalaa. E kanaaf fe'ee jenna jechuudha. Fe'ee. Asii immoo qee asii qe'ee jenna jechuudha. Asii re'ee jenna jechuudha. Re'ee. Kanaaf qubee dubbachistu maal gidduu yeroo dhufudha? Qubee dubbachistu e gidduu yeroo dhufu. Asii immoo kan ilaallu qubee dubbachistu o gidduutti yeroo dhufu. Kanaaf asii oodha miti boo jenna jechuudha. Boo asii immoo o. Kanaaf bo'oo jenna. Asii moo asii immoo mo'oo jenna jechuudha. Asii ro'oo jenna jechuudha. Asii immoo kan ilaallu qubee dubbachistu u gidduutti yeroo maal dhufu? Yeroo maal dhufudha? U yeroo dhufu jechuudha. Kanaaf bu jenna. Asii bu'uura jenna. Bu asitti sagalee kun dhaabata. Bu'uura. Asii du jedhee sagaleen dhaabata gidduutti. Du asii qofaatti du'uu jedha. Asitti immoo nu'umaa jedha jechuudha. Nu'umaa. Haala kanaan yeroo qubee dubbachistu wal fakkaataa gidduutti yeroo galu haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan ilaallu immoo akkasumas qubeen dubbachistuu garaa garaa afaan Oromoo keessatti qubeen dubbachistuu adda addaa walitti aananii afaan Oromoo keessatti dhufuu hin danda'an. Af walitti aananii dhufuu hin danda'an. F walitti aananii dhufuu hin danda'an. If walitti akkasitti dhufuu hin danda'an. Garuu dirqamaa ta'ee jechuun immoo sagalee akkasii walitti dhufuu qaba yoo ta'e gidduu isaanii maal galuu qaba? Hudhaa galuu qaba jechuudha. Amma asitti kan ilaallu qubee a dursee qubee dubbachistuu adda kan ta'an qubee adda fi yookiin immoo itti aanee immoo qubee dubbachistuu kan biraa yoo dhufaa ta'e maal goona? Hudhaa gashuu qabna jechuudha. Kanaaf asitti kana yeroo dubbisnu amma ba jennee achi saa ba jennee achi hudhaa ba'eessa jenna jechuudha. Asii a miti o. Kanaaf gidduu dubbachistuun a fi ol duukaa dhufuu hin danda'an. Yoo maal ta'e duwwaa dhufuu danda'u? Hudhaa yoo galee duwwaa dhufuu danda'u waan ta'eef. Kanaaf kamitti dubbisna? Asii da'oo jenna. Da'oo. Asii al jira. Asii immoo kanaaf gidduu isaanii hudhaa ni barbaada jechuudha. Kanaaf ga'eessa ni ta'a jechuudha. Ga'eessa. Asii immoo asii dhufee achi immoo itti aanee qubee dubbachistu kan biraa jira taanaan hudhaa ni barbaada jechuudha. Asii jenna fakkeenyaaf asii jira. Hudhaan gidduutti galuu qaba. Ce'uu jenna jechuudha. Asii immoo fe'umsa jenna. Asii se'uu jenna jechuudha. Se'uu. Iddoo kanatti immoo ji'a jenna. Asii mi'eessu
mi'eessuu jenna jechuudha. Mi'eessuu. Asii immoo si a jirti si a jenna. Amma immoo oon dhufee ittaanee immoo qubee dubbachitu kan bira yoo dhufee maal gochuu qabna? Hudhaa galuu qaba jechuudha. Yeroo dubbisnus akkasitti dubbisna. Foo jenna asitti foo asii foo jenna. Fo'aa. Asii immoo hoo akkuma argitanii hoo jira. Asii jirti. Hoo if tuu jenna jechuudha. Asii too jenna. Asii aan jirti waan ta'eef hudhaa barbaaddi. To'achuu jenna. To'achuu. Ittaanee kan jiru maali? Qubee dubbachistuu. Ittaanee immoo qubee dubbachistuu. Ittaanee qubee dubbachistuu hambira yoo dhufe haala kan dhufe maal gochuu qabna? Hudhaa ni barbaada jechuudha. Kanaaf asii asii bu'ii jenna jechuudha. Asii jira jira miti asitti du'aa jenna jechuudha. Asii immoo qu'achuu jenna. Qu'achuu. Kanaaf yeroon qubee dubbachistuu gosa isaanii adda addaa ta'e yoo wal biraa dhufanii gidduutti maal barbaada jechuudha? Hudhaa ni barbaada jechuudha. Amma sadaffaa irratti kan ilaallu maalidha? Jechoota iddoo tokkotti jabeessinee dubbisuu kan dandeenyu yookiin immoo bakka jabeessuu qabnutti qubee jabaatu tokko hambisnee bakka isa hudhaa gashinee dubbachistuu itti fufsiisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf maal gidduu galuu danda'a jechuudha? Hudhaan qubee dubbifamaa fi dubbachistuu biraatti galuu danda'a jechuudha. Gidduutti galuu danda'a. Dubbachistuu fi dubbifama akkuma argitanii dubbachistuu fi dubbifama gidduutti akkanatti galuu danda'a. Kanaan dura kan ilaallaa ture dubbachistuu fi dubbachistuu gidduu ture. Amma immoo dubbifamaa fi dubbachistuu gidduu galuu danda'a. Kanaaf haala armaan gadiitiin dubbisuu dandeenya jechuudha. Asitti bal yoon jedhee bal jedhee asitti hin dhaabadha. Akka irra butaatti hin dhaabadha asitti. Bal achi bal'aa jedha jechuudha. Bal'aa. Asitti immoo cal'aa jedha. Cal'aa. Asitti laa fi gidduu miti hudhaan kan jiru. Kanaaf laa akka irra butaatti fudhadha. Fal jedha. Fal'aana jedhee dubbisuu ni danda'a. Asitti immoo baay'ee jedha. Asii laa fi gidduu kal'ee. Asitti immoo ammas naa fi gidduu man'ee jedhee dubbisuu ni danda'a jechuudha. Asitti immoo qubee dubbifamaa fi gidduutti lakkaan hudhaa galuu danda'a jechuudha. Kanaaf asii baay'isuu. Asii bal'ina. Asitti immoo hir'isuu. Iddoo kanatti asii immoo oo fi qubee dubbachistuu garaagaraa wajjin. Bal'oo jedha. Bal'oo. Asii kal'oo. Asii qal'oo. Haala kanaan dubbisuu danda'ama jechuudha. Qal'oo. Taanee kan jiru uudhaa. Dubbachistuu uu fi qubee dubbifamaa garaagaraa wajjin asii dil'uu. Asii hir'uu. Asii mil'uu jedhee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf qubee
yookiin immoo hudhaan bakka saditti qoodni ilaalle jalqaba irratti qubee dubbachistuu wal fakkaataa keessatti gidduutti galuu danda'a inni jalqabaadha. Lammaffaa irratti inni jalqabaa jechuudha. Inni jalqabaa kan ilaalle qubee dubbachistuu wal fakkaataa gidduutti galuu danda'a akka kanaatti jechuudha. Akkuma argitanii inni lammaffaa irra ilaalle qubeen dubbachistuu gosa garaagaraa gidduutti galuu danda'a. Akkuma argaa jirtanii gosi isaanii garaagaraa Af gidduutti F gidduutti If A gidduutti akkanatti galuu danda'a. Inni sadaffaa immoo kan ilaalle qubee dubbifamaa fi dubbachistuu gidduullee hudhaan galuu danda'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan tokko tokko isaanii ilaalleerra. Viidiyoo kana deddeebitanii ilaaluudhaan haala itti dubbifamuu danda'an, haala itti sagalee akkamii hudhaan dubbifamaa akka qabu adda baastanii hubachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessaan sirriitti afaan Oromoo dabalatee Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas sirrii galee barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Bilbiltanii barumsa keessanii haala gaariin sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Karaa Imoo, WhatsAppii, Telegiraamiin akkasumas na argachuu dandeessu. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata ture. Barumsa biraatti amma walitti deebinu nagaan tura.